Kabajamtota dawa toto ay menodo saati kana sinitema an Abdusalamasen. Ethiopia ti saati digdami afranda brankeset namota kuma afrif ibasadetif afurtami shanif korannon laboratori tasfamo minister faya beksisim. Namota korannon tasfamef kanen kesad botokof turbatami segalerati virusin corona argamun merkana ejram. Namota virusin corona ratti argame kesad botokof turbatami jalamile Ethiopia yotan sademo lamile biyalatim. Namota korannon dan virusin corona ratti argame kesad botokof kuratoko magala fenfenera. Digdami sadina no amara kurashen oromia kuratoko nano afar. Segal nano tegration nano somale lama nano matota keba lama magala dreda tokomo nano hararira taun bekamejram. Hangam mati baini namota virusin corona rati argame ibkuma sadif dibasadif afurtami shan gahu dr. Leata desaimanejrum. Namota dukuba corona angkaba mankanen kesa ibishanif afurtami shan kandanda mata yotawum. Namotni lubbu sani daban shantami torba dakabanejrum. Odu gaddatin. Gazetesan Gamesi Abdi Hussein umri sani torbatami sadetiti adunya kanaraduan bokatan. Abdi Hussein jalan isa Abubakar Musa fi Sheikh Muhammad Rashad fa walintaun radio afan Oromo Mogadishu ra egalun kapso bilisumma gama medan godamuf kanke kapsisan. Afan Kenyas radio akan capsine merkenesan. Kanke isan gafas kapsisan tu hardagaya medale hedu nuf umudendem. Leila Jibril Wahira Gazetesa Abdi Hussein artist Shantam Shubbisa dubbiste jirti. Radio ni Mogadishu kun yakuman jalqaba siimetti bara 1962 jalqabame Somaliyan bilisumma isi argatte amata lama egatte boodatti jalqabame. Radio ni Mogadishu kun hogga jalqabame jalqaba isa daqiqa shan ture. Daqiqa shan afan Oromo. Afan kotu jechu turan. Afan kotu. Afan amariffa daqiqa 10 ture. Nama afan oromiffa yero san dalagu Ayyub Abubakar jechu ture rabbira mata godufi. Amariffa kan dalagu ture getacho garado nama janinu ture. Akkasitti gaggeisu turan programi kan. Barisa baramoti ayla sillase ture Ethiopia khessatti ulfina fi mirgawni jaamu hin ture motin waq agaditti waq ature empire Ethiopia tana khessa enyumma fi afawni jaamu abju ture afan 7 million ta afan oromo radio ni capsa jo motichi fi jaladem tonisa barahamtu san khessa qaro wanaka Ayyub Abubakar magdashotti saganta radio afan oromo jal qabsisan Ayyub Abubakar fatti anse abdiu sen saganta radio afan oromo kham magdasho sanitti makhamun nama sadaffa ture jan Wahili sah, hamtam shubisan. Ini kuni radio Mogadishu dulu saya gale. Afan radio Mogadishu itu afan Oromo hujufu yukam broadcast godu nami cijel kabe Ayyub Abubakar Muhammad Dera dalat tu cirot. Esat ane gurbatu kha Oromo kha geta cojane ni tu esat cina dubber cuture isal lemeni ane Abdu Musa Bahadun Nama sedih saat Sheikh Muhammad Rashad Ega program lo kon yero ertu dubbake dufe Agustu kut asadid kum toko fidik basagali fi jahatak ni sadidi Acumar lala acetra dabbane madalu kamna In wanid nagi sani fi sini Hudi ofa radio na Mogadishu Gafasit tifarka afan kotu janin program afan oromo terrati matana Managing Director. Esa gakan udarte wahun dekarte kuchele nu kararan nu kutu kararan nu ofo ture nu egu ture wan takatakas nahine drama kutike drama ni kataba wajubu delegu ture drama sanis walele segul dihesu walalole katana hadduje jeta walalole tiya Abdi Hussein fi wailan sani ogumma gazete summa khanan ukam soromo fi sabe Ethiopia satla turanjan shanton shubisan gazeta nu sarkala jandan afan oromoti hujji sarkala ti
nama dugutti moita kabu guddise nama cunkursa ratti dulu nama hakaw nama falmaw oromo kufawi rakko addunya rajirtu hunda nama hangadin dutti saatil basu khaysafu jolli falastini ratti iye fata jolli south africa warra falastini fi warra south africa ti fi warra latin america kan hunda cunkursa saani saatil basu jalata Itoophiyaa mooticha Haayilasillaaseen keessatti waaqeffatamaa turte mootiin nama tahu warra himaa turan jaan gaazixeessitoonni raadiyoo Magdasho. Abdii Hussein Bara Walbarro 1968 daayireektara sagantaa afaan Oromoo ture Hanja'u Shantam Shubbisaa tuutni raadiyoo Magdashoo sun cifraa jalqabaa bilisummaa Oromoof karaa saaqee jee. Godin Harargee lixaa magaalaa mi'eessotti kan dhalate gaazexeessaa Abdii Hussein biyyoota Somaalee fi Ameerikaa jiraachaa ture. Abdii Hussein dhibee isa mudateen umrii isaa 78tti addunyaarraa du'aan magaalaa Finfinneetti boqotanii jiran. Gaazexeessaa Abdii Hussein nama bultii qabu yoo tahu abbaa ijoolleeti. Namni oduu zabanni suni dabarsoo ture rabbiin rahmataa godhuufiin jaammallee itti deebiseeti Ayyub Abubakar jedhaniin. Ayyub Abubakar biyya Itoophiyaatti dhalate waraana ture matwaalaqaa ture. Eessa biyya? Carcar. Carcaree dhalate. Ciroo magaalaa Janiinitti dhalate. Bara 1935tti dhalate nama beekumsa qabu. Raadiyoona Soomaalii saniin hoggaa ummata Itoophiyaatiif dhaamsa dabarsu nama lolu fakkaata. Leenca lolee harkite akkasitti dubbachuu tura. Ka'aa hirriibaa maal gootan ifirraa darbaa maali nuutu waddu nuutu biyya qaba. Je'ee nama atuu irraa baqatta hoggaa inni oduu san odeessu. Maatii fi firoottan isaaniif jajjabina hawwina. Haalli lixa Oromiyaatti deemaa jiru hojjennee jiraachuu nu dhorkeera adeemsa abbootii qabeenyaa Oromoo dhabamsiisuuf deemamus itti fufeera jedhu abbaan qabeenyaa Oromoo Obbo Margaa Taaddasaa. Godina Wallagga lixaa magaalaa Mandeetti hojii investimenti hoteelaa irratti hirmaataa kan jiran Obbo Margaan Kamisa Dabree humna addaa poolisii Oromiyaatiin badii tokko malee isaanii fi hojjettoota isaanii irratti reebichi hamaan raawwatamuu OMNF ibsanii jiru. Dhimmicha irratti deebii qaama mootummaa dhaga'uuf itti gaafatamaa dhimma nageenyaa magaalaa Mandee Obbo Alamuu Guddinaa bilbilaan dubbifnus bilbilaan deebii kennuuf fedhii hin qabnu jedhan guutuu gabaasa kanaa yohun ingidaa qopheessee jira. Obbo Margaa Taaddasaa godina Wallagga lixaa magaalaa Mandeetti hojii investimentii hoteelaa irratti hirmaachaa jiru. Hoteela waliin gamoo abbaa darbii afurii ijaaruun akka lakkoofsa Habashaa 2007 irraa eegallee hojjetaa jirraa kan jedhan Obbo Margaan. Hammam abbootiin qabeenyaa hedduun hojii investimentiif magaalota gurguddoo kanneen akka Finfinnee kan filatan ta'ullee quuqama naannoo keenya misoomsuuf qabnuun hojii kanarratti bobbaanee jedhu. Yeroo ammaa garuu murtoo isaanii kanatti gaabbaa jiraachuu dubbatu. Gaabbii isaanii kanaaf ammoo taateen jibbana isaanii fi hojjettoota hoteela isaanii irratti raawwatame sababa ta'uu eeran. Humna addaa poolisii Oromiyaatiin badii tokko malee reebicha hamaan irratti raawwatameera jedhu Obbo Margaan. Kun margaa baattatee bilbootti. Iddoo hojii hoteela waliin keessa tumbiiroo keessa taa'u cabsanii magalanii nu fuudhanii nama oligar nu tafattafee dhiigaan nu godhee nu jechabsu argina. Eenyu qaamni kana godhu yoo miidhamoo taateen kun kan raawwatame? Guyyaa gaafa kamisaa galgala gara sa'a tokko walakkaa geessu. Qaama mootummaati. Humna addaa Oromiyaa. Maali mee sababni isaanii gocha kana raawwataniif? Mana kanarraa dhii dhagaa gara nutti darbatanii rukutanii jechuudha. Mana daldalaa keessanirraa moo? Hoteela waliin irra. Qaamni dhugumaan dhagaa darbatu immoo jira mana keessan irra bahee wanti sun adda baafatan jira. Lakki wanta akkasiis hin jiru mana hojii irra jirudha. Mana sanqallee miti miidhagaa itti darbachuudhaafis akkasiin hin qabnu namni kana godhes hin jiru. Miidhaan isin irra ga'e maal fakkaata amma Obbo Marga? Miidhaan irra ga'e mataa keessa iddoo sadii na uranii hodhanii jiru. Guddi koo diriirfammaa'ee jira. Lapheen koos. Lugi koomoo caammaadhaan narra deddeeman. Namoonni biroonni miidhaan wal fakkaatu irra ga'ee jira. Hojjetaa waliinii sana hunduma isaa hojjetaa nama 30 ol ispaaltii irra ciibsanii tumanii warroonni dubaraa sa'aatii 4 sa'aatii 3 keessa hin gashanii warreen dhiiraa gara nama 10 ta'an immoo hidhaa tursanii dheeraa gara sa'a 2 gadhiisan. Naannichatti hojjetanii jiraachuun ulfaataa ta'eera kan jedhan Obbo Margaan.
kunammo murto nanno kenya misomsine guddina nanne cha kesatse qoda kenya baudaf murte sinetti debine akagabenu nutasera jedu ademsichi qamu abote qabenya ormo dadabsutis jedan onye mlemnum tumirjo jeja chudabsisu ramal kudabsisu duwa ganganam dabsisu tuwandevi kunamne mirjo jeja chudabu namni namo jojiji sugana galatti iri rakatan yesi wanya debulum kamne namo afurtama alta ojitano tele sana gesa jiru kunundum ci badito kumale wanto ko kumale rakati hovani tumani akabu fatikan tumani bombi lama to singajira ni redi mani gacha gacha charra ojitu jira chulin jiru hawom ojitu jira chusin kabu ne nanne chamalle sumale nanne chatashuna ke fakado dalle kala adika dibwe injiru dalle chire chunin lesu fakesuma kesa tawra wale Often day or change you know money kun case tikin kawenimazano to awet in two nukun all than day or jet and day or you change you. Jalanano Ragamunano ti or jenny marganeti or jenna jenis made it I case a girl there nano vimos or any meet an rug or googling any case of Rakkoo mudate ilaalchisuun deebiin qaama mootummaa dhagahuuf yaalleerra haa ta'uuti bilbilaan yaada kennuuf fedhii hin qabnu jedhan itti gaafataman waajjira dhimma nageenyaa magaalaa Mandii obbo Alamuu Guddina. Bilbilaan odeeffannoo kennuudhaaf fedhiin qabdani. Lakki kana waajjira taasisuun akkoo waajjira sa'aatii hojii mootummaatti waajjira mootummaatti achitti waliin haasofna haala jiru. Daawwattoota keenya qaamaan waajjira obbo Alamuutti argamne deebii isaanii dhaga'uuf halaalarra waan turreef nuuf hin milkoofne fuulduraaf yoo arganne kan isin biraan geenyu ta'uu isin beeksifna. Weerara lafaa gama Afaariif argooban guyyaa afur duraa daangaa naafantaalle tureen lubbuun nama lamaa dabruun ibsame. Bulchiinsi aanaa fantaalee rakkoo jiru amanuun falatti barbaada jirra jedha. Walibdeen daangaa ollaanaa fantaalee irraan ka'u barootaaf kan itti fufee shamsee anashu. Godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaaleetti weerara lafaa gama daangaa Affaarii fi Argoobbaatiin deemaa jiru itti fufee jira jedhu jiraattotni. Rakkoon akka kana waggoota dheeraaf kan ture ta'us qaamni fala waaraa kaa'ee hin jiru jedhu. Akka uumama horsiisee bulatti zabana durirraa kaasee namoonni dheeda lafaatti fi madda bishaan irratti horsiisee bulan gamaa gamana wal dhabu waanuma jiru ture. Achi fagoo. Lolli aanaa Fantaaleetti gaafa roobii tartee jechuudha. Kara bahaatii fi kallattii dhihaatiin gama aanaa Fantaalee irratti banamee ture. Dabalee ammoo gaafa jimaata ammas deebi'ee kallattii dhihaatiin banamee ture. Hanga ammatti uummanni ofirraa ittisuudhaaf daangaatti bahee ofirraa eegaa jira. Gara kubbaa kanaan arroon lafa arroollee jenka qabu yeroo irraa yerootti nutti as duulatti lafa teenye daangaa babal'ifannaa fi qubattoota isaanii keessa qubsiisee lafa. Hedduu kanurraa fudhatani qaba. Weerara seerara lafa amma eddoo jedhamtu qubatanaa amma irra jirani. Hawaasummaan nutti as deemaa jirani kun ajandaa bara dheeraa dhiibbaa gara naannoo amaaratti nurratti taasifamaa ture. Waanuma jiru kun waanuma duraanuu baratame. Uummanni ofirraa qolatee deebisee guyyuma wal fakkaatu osoo wal fakkaatutti daangaa gama lachurraa lolli nutti baname jira. Daangaa ofii tikfachuuf nama wareegaa as geenye kan jedhan jiraattotni aanicha ammas walitti bu'iinsa guyyaa afur dura tureen. Miidhaa lubbuu fi qaama hawaasa irra gahee jiraachuu himu. Haalli nageenyaa ta'am hordofaan guyyaan hin gaddaa karrayyuu lolatti oolee ituummoo affaartuu bahee irra oolee daangarra gollolan karaa hawaasa irraa ol ba'u paarkii hawaasa kana. Guyyaa roobii affaara kuma jirutti bukkeet hin dhufee hawaasa namni. Lamaa ta'etti turraa namni sadii waraanan. Qaama hidhatee yeroo yaa'amu uffanni isaanii. Uffata nama leenjiidha. Liyyuhayli poolisii naannoo Affaarii fi liyyuhayli poolisii naannoo Amaaraatti kan lolu jechuudha. Meeshaan isaan itti nama lolan
Mesha orana udawan teh umna oleh mesha sererka biyet titi male sererka memang umfain kau bata mesha iya dan lingkai sana mo dolo. Ilala sala lafa jam tu gayet gira. Sanga teh ti banti gini teh banti lafa banti jam tu kana tikuman kate. Banti udoga ya awas ni maati fida iman lini banti san jira. Ilala sala jitu kilometer sakit tida lawa lafti wale bolang kate. Oromon itu fikar rayu gam tomne akumadur warra wera rala faf de mukola cuk abna jadan. Umfa dan awas ni kumufi wali tingkani man dua awak akan lawat nak buat amu madam saja saya kabut walnya aci saja lah. Anak bekerja tu kawan. Dangan ni, dangan anak fantasi aku mendirut di ramai tu kan. Itu pernah ular tu tidak pati di kawasan walnya aci kan. Akan lagi ni bu fawas ni kini mohon. Nama tu saya boleh tu fawas lah argia lah. Waktu ni jalan di bir toko saya. Namun tu untuk terapi mungkin tu betul ada di kawasan lagi sih. Hanya salah pati di musa ni tu jenis anda ampuh dan deh. Ufar gani waktu di bani wal kawasan ni. Itu pernah ular tu nama senjata. Itu tarawu of deh mungkin ada cakap sura fizi. Kerajaan itu mau mani, walaupun dia sangat jujur. Kita curan bila tu kuma tinggal tu orang rafiul ada dia, dia gua bawa lama sa, mau tu man nan orang yang mau kerajaan itu kau tak bawa anteng tangga sahaja kita bawa jiru anteng, umat sahaja kita bawa jiru anteng, mau tu man ilah cikis tegal si, wang kana awal tangga kara terkam firat tu kawanja. Dimana kan irati bulca ana fantale obosali boru kandubif neyotahu halilan rawata mijrachun ugada falakahuf hojja chajir rajadan. Amana gemi wa mijra kana boda midan tukkulle mekandif nefi. Rakonkul bura raata hitatu dendaw. Oni tifidani wa litara sundil kama wa jesanif ujifat jirali chula. Numaratu ninju warbaru. Usan angana gemi kumbu e arari kulla fakamate namoni wa ikus. Kuman sanigo. Orang yang juga gerati ditan merga nama mama terate rawat majuru biar tasgabi doa dan dairan ogeyot ni serafiyot ni. Kami dimilallah tu humnot negenya ya kau terate rawatan ada base serate desu akakabatus gafatan juru hayot dubisudan kengin defende kunoti. Video gababan yeroman nijirenya umata gubatu agar sisu midi hawasa redede mature na mote dun keka majura. Ya kesukanesan akanak amolantumma sera kabaj sisa jadamun rawatamun biya gagamati ofu denda jodu hayotni feogeyotni sera OMNF iya dalatanin. Hayun OMNF dubese Dr. Bratuk anayifi University walkete tibarsisan sera Abdullah Abdurqadr umatni kalesa lubbu ilman isa gabbare humnoti jijirama kanaga. Rataya tibasin rako jajabduk amma motumman iyo argan argu chala salpin ninjiru jadan. Angot ni motumma gabasa tibana minister international basa soba jachaturan kanjiran hayot ni oemini dupisa kunin. Taaten gudina gujie kesa tira watani argan kun kaptile gabasa chamma chise kesa toko ture jadan. Kalis sanano tinginano gujie tiwa dita eh wambaye namakasa kitu di. Kami lagi nyek sejarahnya ya, demu serka lagi nyeror berusar pun bagi nama akisa. Man waktu kufa kami lagi nyek kufun ini namu sokum mati sih. Saya biar amma macam dek. Atas mas kami kami use teraga di sini. Enjul teran wajah jatuh teran. Masa kami wajah cuci soka bu. Serka saya teror berusar pun bagi nama pasan nama pas akisa. Order be am. National le kawasan ni pastiha, anggota si wakaccha tu kani atau guru mahu bila kawat mati ni, bila wakaccha undang dengi, bila video ini, mati ni media ni sana, ani fatiu baca jero, moga si romone bi baca jero yang mungkin tiap awak terasa, kan di situ. Kami lagi ni sudah banyak lagi ni terbang nama terka terda tak jitu, lego. Nah, nama aku bukan nak jadi punat marga itu umat keran sana itu deh atmayero terbebas mandang dengan bahaya wanita asal tanda asal seluar masyarakat masyarakat. Ia umat juga menaginya terkandar dekau raja ia turani umat ia rumah dan argenne punemu tak ke umat ia tak kami bae keras tiba ia tak sudah cukup dah pastu yang terdebes pun. Kami olandumma seraka wajsisu itiga fatamman itiken nami namusa ogumma dalgati desun lamile rati yakara wachundo gora jabara kanjaran hayotni kunin
yakka ummata irratti raawwatameef qaamoleen ergama kennanii fi yakka kana raawwatanis seeratti dhiyaatanii gaafatamuu qabu jedhan. Kun calqabumaayyuu akkuma seekaase eenyullee taanan ogummaa kam keessayyuu haa jiraatu ogummaan sun seera mataasaa qaba. Yeroo waan ogummaa isaa saniin uummata tajaajilu akkaataa seera ogummaa sanaatiin uummata tajaajilu qabu. Kun immoo waan arginee dhageenye hin beeknetti raawwachaa jira amma kana kee kanaafi. Riilii mootummaan tasgabbaa'ee dhimma kanatti xiinxalee warra kana godhan kanatti tarkaanfii fudhachuu danda'u. Qaamni karaa mootummaatiin jiru yakka kana eenyutu raawwate maaliif raawwate waan jedhu gadi bu'ee qoratee waan barbaadee yoo ta'ee murtii akka seera gahu dura qoratamee eenyutu raawwate godhe eenyutu raawwate keessatti hirmaate waan jedhu dabahee saadiyaan seera eeggate namni kamiyyuu itti gaafamuu qaba. Mootummaan nageenya lammiilee karaa seeraa fi seeraa qofaan kabajsiisuu akka qabaatus hayyootni kunneen gaafatanii jiru. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa ammayyaatti artistootni qaama nageenyaan adamsamaa jira jedhu. Bulchiinsi aanichaa warra yakkaan shakkaman to'ataa jira malee nama nagaa hin adamsinu jedha qaasimamaanu. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa ammayyaatti badii tokko malee qaamolee nageenyaatiin adamsamaa jirre jechuun artistoonni tokko tokko komatanii jiru. Akka artistoonni kunneen bilbilaan nutti himanitti qaamoleen nageenyaa maqaa shanee deeggartu jedhuun badii tokko malee ganda keenya keessa deemuun dhiibbaa garaagaraa nurraan ga'aa jiru jedhan. Ijoollota ciccimoo artistoota hin beektanii walumaan kan beeknu. Isaanillee maalif deeggara Oromoo fi Oromummaa keessan irratti akkamiin jabaattu waan jedhamuuf namoota baay'ee irratti dararri tokko tokko gaafa kan jirtu ta'uusaa namoonni baay'een kan ragaa ba'anidha. Anis aartiin hojjedha. Aartii keessatti immoo waa hedduudha kan na mudataa ture. Mana kiyyarraallee ba'ee aanaan kettaallee ba'een bakka adda addaan illee dhokkatee kanan jiru. Fakkii viidiyoo kiyyarratti illee obboloota kiyya nafaana hojjetan ogummaa qabaniin viidiyoo sanarratti waan danda'aniin nafaana hojjetanii hidhaadhaan baay'ee dararamaa turanii ammallee qaakuma ta'etti qaamni hidhee isa gallakkisee jira. Isa iyyuu wabii qarshii hedduu wabii waamsisuudhaan gallakkisanii. Walumaa galatti kabajni aartistoota Oromootiif mootummaan kun qabu baay'ee laafaa fi baay'ee gadi bu'aadha jechuun barbaada. Egaa nulleen mirgi namoomaas sarbamaa jira beektee mootummaan mataa ishee jedhuun waa baay'ee diriirsee jira. Sakatta'iinsa garaagaraa gaggeessuuf jecha uummanni nagaa dhabaa jira beektee uummata nagaa ganda baadiyyaa gara ajoo ba'aa, ajoo lixaa fi ajoo gidduu diriirsee jira mootummaan waraana isaati. Kun immoo uummata nagaa fa'aatiin gara bosonaatti milishaa gandaa fa'aa qabanii sakatta'iinsa kan gaggeessan wantoota akkasii fa'aa gaggeessaa jiru. Ijoolleedhuma bakka qabsoo keessatti yookaan immoo oromummaadhuma isaanii kabajanii jiraachuu barbaadan tokko tokko irratti olola mataa ishee jedhu kana mirgaatanii adamsamaa jiru beektee ijoolleen shurumaa duukaa bu'ama akkuma sekuuritii mataa isaatiitti ramadee jira keessatti. Itti gaafatamaan waajjira bulchiisaa fi nageenya aanaa ammayyaa obbo Naggasaa Haacaaluu Gama isaaniitiin namoota shakkaman poolisiin to'atee qulqulleessuun alatti namni miidhaan irra ga'e hin jiruu jedhan. Yaa'u poolisiin namoota shakkaman isaanii qabee qulqulleeffachuu hin danda'a. Malee waan akkasiitiin namni dhabanii. Fakkeenyaaf Abdii Tasfaa'ee nama jedhamu miidhaan irra ga'ee tumanii poolisitti illee himatee simbira lixisee nama akkasii sanniin hin jira jedhanii inni hoo akkam. Lakkii namni diree babeenuu iyyuu hin jiru. Poolisiin namoota shakkame qabee qoratee waan inni wabii hin gadhiise jira. Malee reebicha nageenya sin argines ka. Oduu xumuraatiin. Ajjeefamuun namicha gurraacha hidda dhaloota Afrikaa George Floyditti aansee mormii uummataa biyyoota garaagaraatti godhamaa jiruun. Sochiin siidaa namoota sanyummaa leellisanii fi daldala garbaa keessatti hirmaatanii barbadeessu akkuma tuffetti jira. Ameerikaa kutaa bulchiinsa ishee baay'ee keessatti dabalatan biyyoonni akka Ingiliz, Beeljiyeemii fi Niwuzilaandii fi biyyoota hedduutti siidaawwan baay'een finciltootaan yommuu barbaadan hedduun isaanii immoo mootummaadhaan diigamuudhaaf qorannoo irratti argamu. Siidaawwan diigamaa jiran kunneen seenaa akkamii qabu?
faidan sida kanen barbaresu malik kan jeduf guyo warora dagetu 300 years after his death Eje chanami chukurachi d'Afrika George Floyd Tanson Finkel didda umat Amerika doyen farangi dabalate warri walikittum malma namati kukam kam hundi sida daddaltot garbati chubamto tatita umbarbadi surratarga Amerika khuta bulchiz Virginia sida General Robert Lay Ingeliz magal Bristol sida daddala garba guddich Edward Colston if Robert Michigan Akasumas bi Belgium sida motili port lameso yomu bukifamu Sida kapten dul British John Hamilton New Zealander raf Soldun nam jalqaba af America argate Christopher Columbus fanch of the America khanena Minnesota Miami Boston if Richmond Virginia dabalate bakitar gamunda la fer gangal chuna lumbure sane du kerra khasu jer khamalele sida Jefferson David America Richmond Virginia ra John Castleman America Louisville ra Fredericksburg America Virginia ra Rafael Semens America Alabama ra Frank Rizzo America Philadelphia sida loltot gamta America Indianapolis dabalate erdichu ferra Sida yada nuna mote du soda umata atin greda rio khan konkolata borata ambu bukisani lumata durafage sujir. Dabalata ambiye Britania magal guddayo London dabalate sida ne dun halella umata ati yomu chajajabtu. Khantiba magal London ab sadikkan sida namo daldal garbak yesat tirmatan if duguga sanyi rawatan hund. Kolo kolle sine barbadye sinja chowada sina no jof tultat balye surra targam. Chofayyu chala sida mata magandi khadir lesisti targamak jegof. Iman na umata yokhan petition internet tirajal kabame namo tukum shanchala malate subibi singabaz. Mata magandi kapso kharan agatol chuna dunya rabbe kamte guddar gachu saatiin be na khata tu timo umate bijila fatin fasciste nam go summa sanyi le le suf namum na na dem da fata turja chune khara sa salfache surra targa europa of america tale la sida dal dal tot garbati fof tulto tirago damo jertu wanja ba chaduft fakka dc London Bruce Leaf biyot brasida ne dun chajachabun Engelezi tumati sida Robert Michigan maga London ke sanaga anga geso sida tesisir rota university Oxford khesa targamtu lak bukfamtu gafa chojran waving the flag of the Democratic Republic of Congo ega kamyam tota dawa tota menudun sati kana kan hangam matrese kan talen oromia media network fanetofu dawada